Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya? Har'a keessummaa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadheera. Keessummaan keenya kuni dhimma fayyaa irratti waan tokko tokko isiniin barsiisa jettee dhiyaatteerti. Maal jettuun mee? Dursa mee baga nagaan dhufte, of beeksisuu dandeessaa? Ee, baga nagaan nu eeddee. Ani maqaan koo Naasistuu Koronaan jedhama. Uummata kana barsiisuudhaaf hin dhufe. Uummata kana sirriitti akka inni koronaa irraa of eeguuf hin barsiisuu dhufe jechuudha. Ayyee, galatoomii. Maaskii godhatteerta akkuma argaa jirru. Maaskiin kee kun maaliif mee kan godhatte maaskii kana? Maaskii godhadhaattanii halkanii guyyaa nu barsiiftu. Ofii keessanii maaskii godhattan. Maaskii godhadhu obboleessa koo. Godhachuu waan hin duutana sitti beela. Kanaaf maaskii godhadhaannaan maaskii koo kaadhee dhufe jechuudha. Kanaaf uummata kana barsiisuudhaaf. Baay'ee nama dhiba. Mee uummanni keenya yeroo baay'ee amma waa'ee dhimma maaskii ilaalchisee dhaamsatti dabarsuuf barbaaddu maali? Maaskii, waa'ee maaskii ilaalchisee wanta dubbachuu barbaadu, namni keenya yeroo baay'ee maaskii funyaan irra hin kaa'atu. Maaskiin afaan qofaaf osoo hin taane funyaan keenyaafis afaan keenyaafis waan uumamanneef maaskii godhadhaa. Akka kee kana namoonni maaskii tun godhatin akka hin baane. Kan biraa immoo maaskii keessa hin miicinaa. Maaskii yeroo miicamutti amma vaayirasii namatti lambisa waan ta'eef. Ayyee, galatoomii, dhugumadha. Kanaaf maaskii sirriitti uffachuu qabudha. Kan biraa maal gochuu qabame? Dhaamsa naa'uu barbaadu, dhaggeeffadhaa. Harka keessan dhiqadhaa. Sirriitti of eegaa. Koronaan dhibee salphaan seenaa. Ana immoo daa'ima jettanii nan tuffatinaan, daa'ima miti. Guddadheera, amma fuudhuuf hin jedha. Dhumarratti dhaamsan dabarsuu barbaadu, hundi keessan of eeggannoo keessan cimsaa. Mana keessan hin bahinaa. Wanti hundumtuu booda ni qaqqaba. Sargiin maali? Manni daadhii maali? Manni farsoo maali? Manni araqee maali? Mana keessan taa'aa. Atis mana kee taa'i. Uummata keenya sirriitti barsiisaa. Atis galatoomii. Kanaaf baay'een si galateeffadha, dhaamsa keenya argitee dhufuu keetiif baay'ee galatoomii. Ciao bakka. Galatoomi, anis sin jaalladha. Ciao.